Ashamaa jirra jirtu hordoftoota Galaana Faarfannaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nuti nagaa keenya, galata Waaqaa. Isin akkam jirtu? Egaa Waaqayyo nagaa guutuu nuuf laatee nama sa'aatii kanaa, nama yeroo kanaa nu taasise, maqaan isaa kan eebbifameef kan galateeffame haa ta'u. Har'aa mata duree tokko qaba isinii dhufe. Innis maali jechuu dandeessu. Har'a komiin isinirraa qaba, komiin isinirraa qabu isinitti himachuu dhufe. Galaanni Faarfannaa yeroo viidiyoon namaa gadhiifamu, yeroo viidiyoon adda addaa gadhiifamu hin ilaalama. Commentiillee qaba, likeiillee qaba. Garuu amma irraa turree viidiyoo gadhiisullee dhiisne, viidiyoo haaraa gadhiisna jennee, faarfannaa garaa garaa gadhiisna jennee gaafa itti deebinu, faarfannaa qopheeffannee haala hundumaan gaafa itti deebinu, Galaanni Faarfannaa ilaalamuus dhiifamee, namni ilaalullee hin jiru, namni like nu gochaa jirullee hin jiru waa tokko. Sababiin isaa kun maaf akka ta'e naaf naan galu. YouTubeii nuti waan sirriin hojjetu ta'ee, YouTubeii keenyatu nama bira hin gahu ta'ee, nuu galu nuufiyyuu maal akka ta'e isumaaf dhiisna gaha. Warruma subscribeii keenya jala jiru jechaa. Faarfannaa viidiyoo hin qabna, audio hin qabna, haaraasaa hojjechiisne garuu gadhiisuu hin dandeenye. Sababiin isaayyuu YouTubeiin keenya sa'aatii hin qabu, waa tokko nuun guunnee nuun banamne. Ijoollee Oromoo, please nu banaa, nu ilaalaa. Maaliif ijoolleen Oromoo karaa garaa garaa wantoota kan namaa jala fiigaa ooltu? Nama biraa guddisaa ooltu, lammii biraa guddisaa ooltu. Maalis yoo nama guddistani, maali yoo wal guddisne? Oromoo, maali yoo wal guddisne? Nu guddisaa bakka, like godhaa, share godhaa. YouTubeiin kiyya narratti cufamuuf deemaa jiran na jalqabde sababa sa'aatii xiqqishuu hafeef. Naa ilaalaa, YouTubeii koo yoo ofii keessan ilaaluu dadhabdaniyyuu banaa naa kaa naafaa ilaalamu. Ijoolleen Oromoo bakka sobaaf bakka hannaa bichaatti barbaachistu. Bakka lolli jiru, bakka arrabni jiru, bakka qullaa baasii uffa'uu, wayyaan uffatiin qullaa showerii galu jedhamutti argamtu ijoolleen Oromoo malee bakka gaariitti hin argamtanii, bakka barumsi jirutti hin argamtanii. Fakkeenya barumsa baay'ee qopheessinee, faarfannaa qopheessinee garatti gadhiisuu qabne. Maaliif? Sa'aatii hin qabnu, kan yeroo hin qabnu. Ijoolleen Oromoo bakki isin barbaadamtan bakka akkasii. Isti ijoollee Amaarotaa jala deemaa ilaala. Daqiiqaa 10 otoo hin turin viidiyoon isaanii meeqa akka ilaalamu. Nam meeqaan akka ilaalamu, like meeqa akka qabu. Kan keenyi garuu fiilmiyyuu hojjetaniitu ijoolleen keenyi abaa jiru sa'aatii. Yeroo abaa jiru. Kan keenyi kunillee ani YouTubeii kanarratti waa biraa gadhiisee hin beeku. Akka durii isin gadhiifamu waanuma akkasiin gadhiisa. Maaliif xiqqoo sa'aatiin isaa ol yoo siiqee waa biraan gadhiisa jedhee yaadeetan malee wallaalee miti. Ijoollee Oromoo, please wal guddisaa, waliif ta'a, haala gaafin ta'ina. Diinni diinuma, unumatu kan waliya. Ijoolleen Oromoo bakka sobaaf, bakka lolaa, bakka hannaa, bakka gaarummaan hin jirretti akkas hin argamtan. Bakka gaarummaan jirutti hin argamtan abadan. Bakka gaarummaan jirutti hin barbaadamtanis hin argamtanis, maaf akka ta'e naan galuunaaf. Bakka bakka bilginnaa garaa garaa ilaaluu kan isin jaallattan. Maal yoo ofii keessaniitiin ilaaluun isin mijachuu didee bantanii yoo keessan sa'aatii nu guutuu danda'a viidiyoo keenya. Dhugaa Rabbii, sagalee Waaqayyooti kan nuti gadhiisna jennee asirra galle malee poolitikaa garaa garaa gadhiisna jennee YouTubeii kana fayyadamuu hin barbaanne. Faarfannaa garaa garaa gadhiisna jenneetu, iddoo danda'ametti lammii keenyaaf sagalee taana jenneetu malee poolitikaa keessa gallaa, siyaasa keessa galla jennee YouTubeii hin bananne. Kan isiniif galuu qabu asirratti. Isin garuu bakka arrabni jiru, bakka poolitikaan jiru, bakka sobni jiru kan isin barbaaddan. Dhugaa Rabbii, Oromoo ta'uuf nama gaddisiistu. Oromoo ta'uu namaa ofiif nama gaddisiistu. Ijoollee Amaarotaa ilaala. Ani otoo Amaariñaa beekaa ta'ee Rabbi na gargaare yoona kana YouTubeiin koo baay'ee guddateera. Garuu maalan godhe, hin beeku. Amaariñaan beeku, rakkoon koo kana. Tun Amaariñaa nama danda'u, nama Amaariñaa beeku ta'e yoona kana iddoo baay'ee gaheen jira ture. Garuu sababa Amaariñaan beekneef immoo waggaa meeqa kun odduma tokkon jira. Sa'aatiillee naa banuu dide YouTubeiin koo. Kuni hundaa maali? Bakka hin ilaaltan isin viidiyoo nama, kan isin ilaaltani viidiyoo hin taane. Viidiyoo lola qabu, viidiyoo arraba qabu, iddoo arraba. Odoo nama nam tokko ol darba'ee arrabee arrabsee sa'aatiin koo borga nama naa guuta. Garuu ani nama sodaa osoo hin taane sagalee Waaqayyoo sodaa nama arrabsuu nama gochoofu. Please subscribe, like, share gochuutiin viidiyoo keenya banaa nu jajjabeessaa, ijoollee Oromoo. Haayi. Maali sin faana maalummaa Oromummaa himatume? Kan maalummaa Oromummaa himatu maal namaa gootume? Yoo isin ka'atan namaan deebistan waa isin kadhan tokko. Yoo isin waan tokko faayidaa hin qabdan, ijoollee Oromoo dhaggeeffaa. Waanuma nama fayyadan tokko hin qabdan. YouTube viidiyoo bantanii ilaaluun, bantanii ilaaluu isa bantanii nuu kaa'uun guddaa isinitti ta'e, koomentii nu barreessuun guddaa isinitti ta'e waan jirtu. Otoo ijoollee Amaarotaa ta'e yoona kana yuutuubiin kun iddoo guddaa ga'eera. Maaliif jalqabni yuutuubii kana sagalee Waaqayyoo akka ta'e, mata duree yuutuubii kana sagalee Waaqayyoo akka ta'e ilaalanii jennaan isaan yoona kana iddoo guddaa ga'eera yuutuubiin kun ture. Garuu isin biratti guddachuu miti, yoo lafa ol biqilan iyyuu gadi dhiittanii gadi nama deebistu isin. Sinii galee gadi dhiittanii jecha namarra ejjettanii gadi nama deebisuu barbaaddu malee ol nama guddisuu hin barbaaddan. Ijoollee Oromoo wal guddisaa, waliif ta'ame, waliif ta'a, warra garaaf bulu hin ta'ina. Warruma har'a nyaatee har'uma garaasaa quubsee bulu hin ta'ina. Warra lammiisaaf bulu ta'a, warra waliif bulu ta'a. Haayi! Maali isin faana maalummaa Oromummaa himatume? Tiktookii irra aanna warra dura guddateeruma jala arreeddu hoomaa gala libantanii. Yuutuubii irra aanna warra dura guddateeru jala arreeddu. Uni warri jalaa ogaa, uni warri booddee hamaamotee. Keessumaa ijoollee biyya Arabaa yuutuubii hordofan tokko hordofu. Warra xixiqqoo guddisa, warra guddachuuf hawwii qabu guddisaa malee galaniin baniin adduma feeteeti. Idduma warra dura guddateeru jala hin arreediina. Kun shimina isinitti fakkaata? Waan gaarii isinitti fakkaata kunis? Kun shimina yookaan waan gaarii miti. Ofuma keessaniif hin taatan malee. Sinii galee ani kana siniin jaa yuutuubii koo like, share, subscribe naa godhaa, sa'aatii koo naaf guutaa. Waaqayyoon sanyiin fudhachuu hin danda'ama ta'e Oromoo irraa sanyii koo fudheen gara Amaaraa geeffa'a. Isaantu nama guddisaa, isaantu wal guddisaani. Isin nama guddistan gadi nama deebistu malee Oromoon gadi nama deebisti. Ofii ishee gadi deebiteetti malee. Sinii galee nama guddistu Oromoon. Oromoon akkuma jedhame zarinyaa nama guddistuuni. Kalas kana isiniin jaa yoo isinii danda'ame like naa godhaa yuutuubii koo, share naa godhaa, subscribe naa godhaa, sa'aatii naaf guutaa. Waaqaan ol darbu maal warra guddate jala narree jira, warra guddate jala katee na farsiina, warra reef ka'aa jiru lafa, warra reef yuutuubii banatee hangoma sabiskiraayibii meeqa qaba ilaala, garuu sa'aatii hin qabu. Maal jettu kana meesi? Otoo ijoollee Amaarotaa ta'e yoona kana sa'aatiin koo dirribii meeqaan guuteera. Afaan Amaaraa wallaaluun koo miila nana aarsite na dura miti. Abboo nu guddisaa. Sin guddinan jaallattan, silaa nama guddisuun jaallattan, wal guddisuun jaallattan, halagaa jala shiminuu, halagaa jala arreeduu malee. Otoo oduu ta'e, otoo arraba ta'e yoona kana sa'aatii meeqa qaba ture yuutuubiin koo. Sinii galee garuu har'a gaafa waan gaariin irratti qabu bakka waan gaariitti isiniin argan sila bakka waan yaraa malee. Kanaafuu yuutuubii kun naa guddisaa, naa guddisaa. Sa'aatii naaf guutaa, narratti hin cufsiisinaa ijoollee Oromoo. Kana isiniin jaa like, share, subscribe gochuutiin sa'aatii kun naaf guutaa, na gargaara.